Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu. Hawaasni muslimaa addunyaarra jirtan martuu nageenyi rabbii bakkuma jirtanitti isinirraa jiraatu. Akkuma gaafa waggaa 4 dura biyya namaa keessatti saree hanqannee obboleeyyan baay'ees of biraa dhabne. Hedduun keenya qaamaan hir'annee lubbuu teenya baafachuuf uffata tokkichaan biyyatti dachaane. Kaabaa hanga kibbaatti, bahaa hanga dhihaatti hundi keessanuu dirmattanii nu qubsiiftan sanitti arraas isinitti iyyannee nutti dirmadhaa nuun jedhu lammiileen keenya kanneen naannoo Somaaliirraa buqqa'anii godina addaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Duukam jiraachaa jiranii. Erga biyyatti dachaanee iddoo kana qubannee raashina nuuf kennamurraa ji'atti ruuza kiiloo tokko tokko walitti fidannee hundumtuu masjiida ijaarrachuuf ol kaane. Sana boodaas madarasaa ijoolleen teenya diinitti nuuf barattu gad dhaabbanna jennee karoorfanne. Erga raashinni nurraa dhaabbateehis waggaa 2 darbinee jireenya qaalii wajjin masjiidaas irraa xumurachuu hanqanne. Madarasaa ijaarrachuu yaannees humnaaf dadhabanne arra isinitti iyyatuuf dirqamne nuun jedhu lammiileen keenya kunneen. Maarre hawaasa kanneeniif masjiida irraa xumuruu fi madarasaa ijaarsisuuf sirni galii walis sassaabuu muddee 2 bara 2015tti gaggeeffamuuf waan deemuuf sagantaa kanarratti hirmaannee waan dandeenyuun namuu cinaa haa dhaabbannu isiniin jenna. Sirna galii walis sassaabuu kanarrattis urjiin baharraa baatee biyyattii ibsite. Ulamaa'onni keenya kanneen akka Sheekh Muusaa Su'aalaa fi Sheekh Abdulatiif Mattaan du'aatota Oromiyaa waliin ta'uun irratti ni argamu. Dabalataanis Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa garee isaatii waliin ta'uun irratti ni argama jedhameeti eegama. Iddoo ijoollee teenya diinitti barsiifannu dhabnee adaraa rabbii akkan salphanne. Kun sadaqaa jaariyaa naggada tirfiitii namuutuu haa gargaarru hanga dandeenyatti.